Pada sangana man argadde rabbira uumaman anirra uumame ulmaan atiin har'a qabdu haadhatiya kannumoo miti ganfalame. Hello ya harmee koo ante koo yaa jiru boqannaa sammuu koo kan si caalu hin jiru utubduu too akkamii lafee dugda kootii deessee nagaa jirta akkam fayyaa keeti. Fayyaa nagaan jiraam ala koo yaa kichuu si malee maalan qabaa hundaa ol gammachuu siif jira dhiiga koo fayyaa koo guuttatte garuu immoo dhala koo yaaddoo kee nuqqadhe. Obsi yaa harmee too yaa giiftii jaalalaan akka fiigu nan beekam didee garaan dhalaa jabaadhu naa obsi beektu koo yaa ogeetti akka naa yaadu nan beeka ofii keen olitti. Uffoo yaa dhala koo yaadus maalan godha callisee gacciiseen harma yaada hodha sagalee kee waan dhaga'u gammachuu nan seeka garuu immoo dhala koo waa rakkachuu kee beeka. Harmee yeroo hunda ati naaf cinqamta waa'ee kee dursitee kan kootiif dhiphatta homtuu na hin hanqanne guuttadheen qaba hunda waa takkaa rakkadhee kadhaan dhaqne ganda kan kee lafa keessee dhiphatta na bira maaloo yaaddeen harmee hunduu jira. Sobdee ciniin natteen ittuma dhoksita rakkoon kee kitilaa maaliif na dhoksita maal godhuree dhala koo obsiitii jabaadhu dhiphinaaf garadoo danda'e jiraadhu. Ayooti jiraanan hundumaa guuttadhe rakkoo kiyya maraaf furmaata argadhe lakki yaa harmee koo cinqamtee yaadin ani hundaa qabaa maaloo hin dhiphatin rakkoon jiru hunduu amma darbuuf jedha deesse fayyaa ta'e jiruu keetiin fedha. Homaan jiru dhala koo dhageessin eebbisa hojiin kee mi'aawu akka damma kenniisa karaa natti deemtuu qoree kufuun hin margin gammachuu siifaa kennu yartufamtuu sin argin milkaa'ee waa hundaan dorgomaa hin qabaatin iddoo yaadde ga'e takkaallee hin hanqatin hamtuu siifa wutee siifa fudha qooda dagaagii balladhu akka damee odaa hamtuu siifa wutee siifa fudha qooda dagaagii balladhu akka damee odaa. Leelsin jedhe harmee koo ati naaf jiraadhu hamtuun sin argatin qananii naaf argadhu umriin kee haa ta'u umrii harraagessaa fayyaa siifaa kennu fayyaa akka gadamsaa. Yaa waaqanaaf eegii bobbaa fi galatti harmee koo waliin ta'e alaa fi manatti fayyaa ishee kennee fi hamtuu irraa qabi diina itti deemtu yaa waaqarraa dhaabi gongumaa hin argin barri hamtuuf deegi maatiif waatii waliin harmee koo naaf eegi gongumaa hin argin barri hamtuuf deegi maatiif waatii waliin harmee koo naaf eegi. Udang darah garba awang naum te guftago ya Rabbi naum te kanaram nagesi wakatia Uba fi galatti nagaf jalana datuna egi adamati jalla Alama nasheti wajini naftai adara ya Rabbi tiksenu dazi Yadunke datu Yadunke ermetu Uya gunam seto gafayana nufsu